Jirra jirtanii, kabajamtoota hordoftoota Didaa Tube, biyya alaa kan jirtan, biyya keessa jirtan kan jirtan, isin hunduu nageenya Waaqayyoof jaalalli keenya isin bira haa ga'u isin jedha. Baga ayyaana Faasigaatiin isin ga'e. Ayyaanni Faasigaa kan jaalalaa, kan guddinaa, kan dagaaginaa nuuf haa ta'u isin jedha. Egaa har'a haati manaa fi Itaalamii fi adaadan Itaalam na bira jiranii, mee ayyaanni Faasikaa maal akka fakkaatu gadi fageenyaan nuuf ibsanii, irra deebi'ee baga isiniin ga'e isin jedhe, qaxalee wakii. Tole ishee, akkam jirtu mee kabajamtoota hordoftoota Didaa Tube? Nagaa keessanii? Nu nagayaa, galata Rabbii jirra. Kaa ifama nu godhaa, barana viidiyoo guyyaa ayyaanaa isiniif hin hojjenne, isaanan jalqabaa. Kaleessa viidiyoo waraabuu barbaannee turre, garuu ani xiqqoo nan dadhabee, naatiyyeen immoo mana jira. Innaa nutti hin tolle, nu sadan taanee viidiyoo hojjechuudhaaf nutti hin tolle, kanaaf kaleessa isiniif hin hojjenne. Har'a garuu faamilii bira dhufnee jirra, baadiyyaa jirra. Ayyaanni haala gaariidhaan, haala bareedaadhaan kabajaa jirra. Adaadaan kiyyallee dhufteerti jechuudha. Waliin dabarsaa jirra. Mee maal sitti dhaga'amee? Ayyaanni kun maal fakkaata? Barri baranaa kun maal fakkaata? Akkasumas immoo eebbisni uummata keenya. Eeshi, baay'ee galatoomadha. Akkam jirtan? Nagaa jirtanii? Hordoftoota Didaa Tube, baga isiniin ga'ee, baga ayyaana Faasikaa kanaaf baga waliin ga'ee, baga isiniin ga'ee. Ayyaanni keenya immoo maal fakkaataa? Ji'a 2 guutuu soomaa baanee, amma immoo guyyaa kaleessaa sooma keenya seeknee, ayyaana keenya baay'ee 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 gammachiisa, bifa gammachiisaa ta'een fi kabajnee jirra. Waaqayyo haa galatamu, maatii keenya waliin hundi keenya iyyuu baay'ee gammachuudhaan dabarsinee, guyyaa har'aa immoo wal gaafachuun aadaa keenya waan ta'eef, abbaan Etaalam hangafa kootii bakka warra keenya waan bu'eef, nutillee yaa'u aadaa akka ilaaluutu jira, isa laalichaa fi mana isaanii jirra. Kanaafuu baay'ee nama gammachiisa. Nutillee gammanne, gammachuudhaan ayyaana kabajaa jiru jechuudha. Ayyaana keenyarraa kana fakkaata, galatooman. Galatoomii, dhuguma ayyaanni baranaa jechuudha haala gaariidhaan dabarsaa jirra. Barriin gaddaa akka tasaa ta'etu zayitiin xiqqoo garaacha na tuqee ture, dhugaa dubbachuudha. Bakka dhukkuba baay'ee maal qofatti nama baay'ee na dhukkube, barana garuu natti tolee jira. Maal, zayitiin jijjiirame moo? I don't know, bakka na dhukkubee tureyyuu, argadhee dheetan nyaadhee, argadhee dheetan nyaadhee, argadhee dheetan nyaadhee. Barana garuu akkasitti nyaadhe. Barana garuu akkasitti miti, of eeggatoo jechuudha. Suuta suuta, xiqqoo xiqqoo qaqammasaa ta'u. Ayyaanni kun ayyaana ajaa'ibaa nuuf ta'aa jira, nutti tolaa jira. Akkuma argaa jirtan addi keenya biiftuu barii fakkaatee jira. Oromoowwan kiyya gammannee, bashannannee, bashaqqannee jirra jechuu barbaadetanii, akkas jechuu barbaadetanii, isinillee bakkuma jirtanitti ayyaanni Faasigaa kun akka isin gammachiisaa jiru abdii guddaa akka hin qabudha. Anaa fi Taalim, akkasumas immoo ilmi kiyya Naateen illee jechuudha. Naateen asuma jira, dhugaa dubbachuuf garuu osoo finne nu jeeqee ala taphachaa jira. Kanaaf garuu immoo baga gammaddan isin jedha. Oromoo irra deebi'ee tokko bakka jirtanitti baga gammaddan isin jedha, wanni itti dabaluu qabdu. Waan jedhu hin qabu, yaa'u irra deebi'ee ayyaana baranaa yaa'u isaan nu eegan ture iyyuu, viidiyoo mana keessatti hojjennu, akkaataan daabboo hojjennu, Ceremony. Ceremony mana keessa hundaa, kaleessa garuu yaa'u Nutti hin tolle turre. Anillee bakka qircaatan ture, viidiyoo gadhiiseen ture. Mee ilaalaa, keessa seenatti gaddeebi'aati. Viidiyoo kaleessa gadhiiseen tureyyuu, sangaa qalle, sangaa ajaa'ibaa kan 80,000n binne jechuudha. 80,000n daffi keenya nurra yaa'atu. 80,000n jechuudha. Seenatti gaddeebi'aa ilaalaayi. Anillee natti hin tolle, Itaalamilleen yaa'u halkan hojjechaa waan bulteef, xiqqoo hojiin isheetti ulfaatate, humna dhabdee. Kanaaf dhiifama nuuf godhaan isin jedha, firootawwan koo. Baay'een isin jaalladha, isin kabaja. Kanuma dabarsuu fi ammallee nutti tolaan jiru garuu yaa warra wajjin. Ayyaana kana dabarsuu qabna waan ta'eef malee gidduudhaan yaada jiru akka beektaniifan. Inna baga gammaddan sin jedhaayi wanta jettu yoo wanna. Ayyaana gaarii isaaniif haa ta'u, nagaan nu ta'a, baay'ee isin jaalanna. Yaa'u yoo nutti tole immoo viidiyoo manatti gallee isiniif hojjenna. Naa nagaan nu ta'a baay'ee. Horaa bulaa nagaan naa jedhaayi warreen chaanaalii kiyyaaf haaraa amma seentanii too viidiyoo kana ilaaltan haaraa ta'an taatan seenatii subscribe godhaayi subscribe isin godhi hin bayinaa jechuu barbaadetanii baga ayyaana Faasigaatiin irra deebi'ee baga isin ga'een sin jedha horaa bulaayi nagaan naa jedha. Sitti deeqamu. Hello, hello, kabajamtoota keenya gibbii warra Itaalem osoo isinitti hin agarsiisin hin deemu dheetanii. Egaa gibbiin Itaale warra Itaalem akkuma argaa jirtan fuduraaf kuduraa adda addaa kan akka paappayyii, maangoo, muuzii, caatiin illee hin jira, bunni hin jira akkuma argaa jirtan jechuudha. Halluu magariisaatiin kan marfamee geeshoon hin jira akkuma argaa jirtan baay'ee baay'ee ajaa'ibamee kan jiru dhugaa dubbachuudha. Turee jira beektaa ani warra Itaalem ogan deeme turee jira. So halluu magariisaatiin iddoon isaanii halluu magariisaatiin kan marfame baay'ee bareeda. Yeroo hundaa nuyi muuzii fi paappayaa nu fiddi turte yoo haati harmeen Itaalem. Edaa asirraa ta'uu amman beeku kiyya. So baay'ee baay'ee bareeda. Baay'ee baay'ee nama gammachiisa dhugaa dubbachuudha. Haala kana jechuu barbaadetanii. Egaa kabajamtoota keenya isin jalaa badeetiin jira. Na jajjabeessaa isin mee akka YouTubeitti deebi'u isin galee akka YouTubeitti deebi'u na jajjabeessaa jechuu barbaadetanii. Egaa nagaan naa jedha horaa bulaa.